አይምሮ ህመማን መግባት ካለብሽ አንቺ ራስሽ ነሽ የምትገቢው። ቅሌታም ይኸውልሽ፣ ከእንግዲህ ብትከታያት አንድ ቪዲዮ ብትቀርጪ ብትለቂ እግዚአብሔር ምስክሬ ነው የምልሽ ከዚህ ምድር ገጽ ነው ማለት ነው። kabajamtoota hordoftoota koo bakkuma jirtan hundaatti nagaan simbira haa qabu. Viidiyoo kana kan isiniif waraabu hordoftoota kiyyaa qofa osoo hin ta'in hordoftoota Haaseet hunduma keessaniif bira akkanaaf ga'u waan nan barbaaduuf viidiyoo kana waraabaan jira. Maaliidhaaf hordoftoota kee osoo jiran hordoftoota warra Haaseetidhaaf viidiyoo kana gadhiisuu barbaadde yoo naan jettan, Haaseet sun ani dhugaa dubbachuudhaaf intala biyya Arabaa waggaa dheeraaf hojjechaa turte, miidhamte, ishee qarqaaraan ture. Isheen immoo anatti qeequudhaan jechuun wanna nuti hojjennu tuffachuudhaan soba akka ta'e hawaasatti agarsiisuudhaan dabalataan immoo tuyyuu soba ta'uu gaafa dhiisu wanna isheen gootu maalidha? Maal gochaa turte? Ijoolleen kun sobaniiti walii galaniiti maallaqa guruudhaan waan akkana hojjechaa turanii jette. Dabalataan immoo tuyyuu uummannis jechuun warra amanus jira, warra naamannis jira. Hundumaaf iyyuu garuu clear godhee darbu wannan qabuuf har'a chaanaal ishee irratti kan gadhiifamu viidiyoo kana imeelii ishee fudhadheera, lakkoofsa bilbilii ishee harkee jira, imeelii ishee fudhadheera, chaanaal ishee irratti hin gadhiisa. Ishee osoo hin beekin waameen jira, waraabdus waraabamus maalos hin beektu ofuma ishee irratti gadhiisti jettee waan nan yaadduuf osoo dhuftee illee jechuudha homaa rakkina waan nan qabneef isheen haasofsiisa. Namni hin balleessaa bar, namni qulqulluun hin jiru. Anumtuyyuu cubbamtuudha. Badii meeqaan hojjechaan oola guyyaa guyyaatti jechuudha. Kanaafi anuma akkana balleessu kana osoo hin jiru mootuyyuu firiyyaa koo ishee miidhamte biyya ormaatti gubachaa turte, dararamaa turte sun mallaqa ishee dhabdee, maatii ishee dhabdee, waa hedduu of dhabdeetti iyyuu baay'ee. Kanaaf ishee kana bira dhaabbachuu qarqaaru osoo qabnu mootuyyuu dadhabbinna isheetti dhuftee hawaasni ishee akka isheen gargaarre, hawaasni isheetti kolfu, wanna isheen gootuudhaaf mootuyyuu har'a dhukkeerraan kaasa. Dhugaa waaqayyo isheen dhiisu. Hamaan dubbadde. Inna isheen dhiisu jechuudha. Nawwaama kana booddee maqaa ishee dhoofteenaan akkanaan isheen dhiisne akeekkachiisa koo isa dhumaa itti himuun barbaada. Maaliidhaaf namni hin balleessa, isheen illee dubartiidha bara. Saayikoon ishee baay'ee miidhameera. Sammuun ishee baay'ee tuqameera. Sammuun ishee baay'ee miidhameera. An kan kenne uffataa fi nyaata ta'uu danda'a. Ilmi namaa mootuyyuu waan uffatee waan nyaatee qofaaf nagaa ta'ee jiraata jechuu hin dandeenyu. Abadan yoomiyyuu taa'an jechuudha. Maaliidhaaf inni bineensonni yoo nyaatuun dhuguun jiraata. Ilmi namaa garuu isaanirraa kan adda ta'u waa yaaduu isaatiinidha. Sammuun keenya tuqamennaan mootuyyuu wanna hojjennu wanna goonuu matakkaa hin beeknu. Kana waan ta'eef mucoon kun obboleettiin kiyya biyya ormaatti gubachaa turtetti miidhama hedduu qabdi. Miidhama kanarra mootuyyuu hancaaluu daraan itti dabaluu hin qabnu. Ishee qarqaaruu qabna. Ishee bira dhaabbachuu qabna. Karaa dadhabbina isheetti dhufnee mootuyyuu cabiinsan taanee cabsuuf itti deemuu hin qabnu. Wal jajjabeessuu, wal bira dhaabbachuu osoo qabnu nuti mootuyyuu cabsuu, kuffisuu, dadhabbina isaa mootuyyuu addunyaatti mul'isu maaltu fide kana? Maaltu fide? Kanaaf Haaseet waameen jira. Kan jette inni nuti na bira maalan jedheeni yuutuubar keessan sirreessaa kootu imeela keenaa kennin jedheen. Ani garuu kan sababbiin ani ishee yaameef tokkoonsaa maalidhaaf imeela ishee harka fudhadhee ergaa kana waan isheen gadhiistee sana argitanitti waan ta'eef dhugumaa osoo viidiyoo sana hin waraabiin anaaf ergiteetti. Waraabdee viidiyoo sana osoo chaanaal ishee irratti hin gadhiisiin anaaf ergiteetti. Hin gadhiisiin jedhee ishee kadhadheen ture. Hin gadhiisiin. Garuu mootuyyuu ibsa kennuu waan nan qabuuf dirqama chaanaalii kiyya irratti gadhiisee ibsallee kenneen jira. Dhugaa ramadaana kana keessa wal soobuun hin jiru. Dhugaa jirtu qofa ni haasofna. Kanaaf isin mootuyyuu akka kana hubattan. Namni miidhamaa irraa akka ta'e hin balleessaa. Ani garuu isinin sobu jalqabumayyuu gaafa diimaa jettu bitee kan beekamu garuu isinitti hin mul'isu. Maaliidhaaf araara san keessa adikshinii sana keessa haa isheen baatuu fi maal gochuu qabna? Guyyaa tokkodhaan dhiisii hin qamaa'in osoo hin jedheen dhiisuu dandeessi? Miidhama ishee aarii ishee guyyaa tokkodhaan dhiisuu dandeessi? Isheerraa baduu danda'a? Akkamitti yaaddume? Hin dhugdi maalaa godhurii ani? Wajjin jiraannaa wajjin gallagaa kan jedhu na didde maaliif isheen araara akkasii qabdi waan ta'eef miidhama waan qabduuf namni ishee hubatu immoo hin jiru. Ani haa dhugdu jechaa hin jiru, haa qamaatu jechaa hin jiru. Garuu isheen akka dhiyeessu suuta suutaan
ishee bira dhaabbadhee ishee qarqaaraa waan sana keessa akka baatuun nan gargaaraani. Gara biyya ormaatti hanga deebitullee waan kana dhiistu malee garuu akka deemtu na eeyyamuu fi'aanu. Waan akkanaa kana dhiisuu qabdi biyya ormaallee deemtee dalaguudhaaf. Sammuun ishee nagaa ta'uu qaba. Kanaafi anis wanna hojjechaa jiru jira. Sammuuna kanallee isin biraa dhufee hin beeku, mul'adhee isin beeku. Dhugaatii gaafa dhugdaan biteef hin beeka. Gaafa isheen qaama barbaaddu cimallee biteef hin beeka. Dogoggora kee ta'uu danda'a garuu akka nama tokkotti guyyaa tokkodhaan wanna jijjiiramu hin jiru waan ta'eef jijjiiramni guyyaa tokkodhaan waan dhufu miti. Kanaaf ishee qarqaaruu ishee hubachuu ishee bira dhaabbachuu qabna. Amma haasseetii dhuftee jirti nama soofsisaa dhukkeerraa kaasaa jechuudha. Nantuma dhugaarra isheen dhiisu baay'ee dhuma na aarsiteetti. Akkamitti isa kana miidiyaatti baasti isheen durbaa miti shamarree miti isheen akkamitti itti keenya addunyaatti baasti. Isheen dhiisu amma hin dhufti dhukkeerraa kaasee tumeenidha. Daaraa ishee godha jechuudha. Isheen hin fayyiti fayyuun ishee hin oolu sammuunallee xabala ishee geessan ture jechuun karuma amantaa isheedhaan gargaaruun qaba. Ana bira gaafa dhuftan sabummaan gandummaan hin jiru amantaa wal qoqqooduun hin jiru. Amantaa isheedhaan akka cimtu akka fayyitu isheen ortodoksii waan taateef taskaanatti geessan jira. Soomana keessallee waan jiraniif har'allee achi jirti. Achi immoo viidiyoo waraabuun waan hin danda'amne yoo danda'ama ta'ee alatti waraabeen isin agarsiisa chaanaalii kiyyaa irratti ilaaluu ni dandeessu. Garuu har'a isa kana gochuun kiyya dirqama natti. Nagaa keeda? Jirta? Jirra alhamdulillah. Silkiin keenya iyyaa waa inni si bilbila. Hin kaastu? Osoo kaaste si wayya. Maal silki fiddeere indoom cufi fidi kaasi sirreessa imeela. Imeela kee fidi ka sa'aatiin qabu amma si kan sirreessa. Maal haala sirreessu fi irraa sirreessu. Waanuma gadhee hojjettullee nama si qarqaara. Sadii kana. Yoo qabesh gara kiyyatti dabarseera koodii. Tekstiin agoon. ይኸውልሽ ኢሜልሽን አመሰግናለሁ እኔ ጋር ስላደረግሽ እቆጣጠርልሻለሁ አስተካክልልሻለሁ ከእንግዲህ ግን ዋን tokko sitti himuun barbaade kana booddee dhimma dudduba keenya deemte viidiyoo waraabdu gadhiistu sana akka dhiistuun barbaade ቪዲዮ ታም አንቺ አይደብርሽም እንዴ ትንሽ እንኳን ቢያንስ ሊናዋ ታሟል ቢያንስ ችግረኛ እንደሆነ ታውቂያለሽ ምንም ዩቲዩብ ለመስራት ብለሽ ቢሆን አከመት ጭት ያከሰት ባስታ አቀማቷ ዶግዱ ማልቱ ሲጋሽ ምን ማል ፈውን በዲታን ከጎች ኩምበር ጀቹ ማሊ ወንታኔ በር አንቺ አይደለሽ የምትመክረት ሰው እኮ ብትወልድ ታደርስሻለች አንቺን አቀለ ብትወልድ እንደምታደርሰኝ ጀስተጋሽ ነው ቪዲዮ እየቀረጽሽ ምናምን ለህዝብ የምታሳዩ እሷ አይምሯ ልክ አይደለም ጠሽላለች አይምሯ ልክ ባይሆንም ይሄ ሚዲያ ላይ ማውጣት የለብሽም አንቺ ራሱ አንቺ እንዴት ታወጫለሽ ከኋላ እየቀረጽሽ አንቺ እኮ ነሽ መጀመሪያ እየረዳዋት ነው ብለሽ ማይሆን ቪዲዮ ነው ያወጣሽው ምን እያረኳት ነው ቢሆንም እቺ ሴትዮ የሚሆነው ቦታ ላይ ልክ አይደለም ስለዚህ አትረዳም ምጥቅም ስለሆነች አትረዳም ምጥጣ ስለሆነች አትረዳም አይምሮ መማኖች መግባት ያለባት እንጂ መግባት ያለባት አይምሮ መማን መግባት ካለብሽ አንቺ ራስሽ ነሽ የምትገቢው ቅሌታም ይኸውልሽ ከእንግዲህ ብትከታያት አንድ ቪዲዮ ብትቀርጪ ብትለቂ እግዚአብሔር ምስክሬ ነው የምልሽ ከዚህ ምድር ገጽ ነው ማጣፋሽ እግዚአብሔርን አለቅሽም ሴት ልጅ አይደለሽ እንዴት ነው የማይገባሽ አንቺ ቆይ ምን ባረግሽ ነው የሚገባሽ አረ አንቺ ማን ሆነሽ ነው የምታረጂ